በጣም አመሰግናለሁ። ያበረታቱኛል። እያየሽ ነው ሎሲ። ወደ ኦሮሚያ ይዛችኋት ነው እያሉ ያበረታታሉ። አይቀርም። Ulfaadhu jazakallahu khairan. Ayyee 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 ulfaadhu. Amma jara keenya Ustaaz Ayyaadhi silkii adda sii kenne bor ittiin argattu. Fatanamne jedhan bor hin argattu amma garuu bilbila kan biraa argadheera. Fiduu yaala isin dubbadha. Akkaawuntiin akkaawuntii boora Wallaggii ittiin gargaarame yaadadhaadha. Akkaawuntiin Ustaaz Ayyaan nuu kennanii Wallagga ittiin gargaarree geessanii galchanii sanyii Ustaaz Riyaad jedhanii maxxansan sana yaadattu miti. Eelaa akkaawuntiin isa. Kanaaf kun waan wal nu barsiisu miti. Abshiraa. Akkaawuntii Salaamu irra alaikum gargaaruu dandeessan. warahmatullah. Akkaawuntii irratti GoFundMe irratti gargaarsa keessan gargaaruu dandeessan. GoFundMe irratti. Hamzaa dubbadhu Hamzaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam Waalaikum warahmatullahi. salaam. Warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ooltan Mubaarak, Nabiil, Nasraa, Isaam, Looza akkam jirtan hundi keessanuu Alhamdulillah galata rabbii jirra. Alhamdulillah baga baga nagaan. nagaan jiraattan. Eh, Baga Baga garte nagaan. Mubaarak. Baga garte Ustaad Raayyaa silkii irratti harkatte borutti hin harkattu. Inni wallee madda si ooyiruu silkii qabaansa ooyiruu siim kaardii qabaachuun oolu. Subhanallah. Wallahi silkii kaleessa argadhee raasee sagalee isaa sinna keessa qoyyaa sagalee isaan baasaara. Sagaleen kaleessa irraa waraabbadhe iyyuu nan qabaani. Waa'ee gaashaappii maal maalii dubbannee ni kolfisiisaa turanii. Hadha immoo silkii kan biraan naa kenname isaan immoo dawwalaan biraa deemeera. Kana irratti bilbilii beemee waatsaappiidhaan naan jedhamnaan waatsaappiidhaan sagalee kaa'uu banan mala. Maa jaallatee Iftaanis miti. amma Wallahi iftaanis yoo jaallatee silkii miti. tanaan Jaallatee miti. bilbilte hin harkattu. Hin harkattu iftaanis Jaallatee yoo miti. silkii masii kannen tanaan bilbilte. Nabiil kiyya si buusee si deebisa ishii ergadhu gadi bu'iti. Ayyee ayyee. Ibraan galcha. Qoy Ibraatu ammas lakkoofsa kan biraa immoo qaba. Kan Ibraan qabu ani hin qabu. Keessa jira Ibraan kunoo galee qoy Ibraan galcha. Amma gargaarsa eegaluudha ustaazota eegaa jirra. Ustaaza tokko nuuf fidaatii kan biraa ammas ustaaz Hamzaa jiru tokko nu dabala. Du'aayin itti fufa. Gargaarsi itti fufa. Lijaareen